Ee kun jaalalaa miti bara. Kun maggaanyaadha. Maggaanyaa guddaa qabdi. Jaarsi koo akkas achi biyya sanitti akkas ta'a ani callisuun narraa bareeda. Hoon callise hin ta'a jara. Ijji ishee haa badu, ijji ishee akka jaame, rabbi ija ishee haa jaamsu, luka ishee walitti haa badu, maal nagaa qabdi nagaan kee haa badu. Dullatti haadhara. Deemtee deemtee Sumayyaan shirri ishiin xaxxu, shirri ishiin hojjettu hojii isinitti hin fakkaatin. Gaafa duraa Sumayyaan ani gubadhe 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 gubadhe. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota koo YouTube marti keessanuu bakka jirtanitti nagaan kiyya silaa qaqqabu maali nagaa qabaa miti nagaa dhabee. Nagaa dhabe maali nagaa qaba miti amma fa cagwaarraan kiyya dadhabee jira. Harki koo wanti marti koo dadhabee jira. Deemuunuu baqa deemuuyyuu na dadhabsee jirani baqa. Kaman dubbadhee kam dhiisa kaman haasa'ee kam dhiisa jaran. Amma maalin ta'e seetanii akka beektanitti Said kiyya Yaman jira. Said kiyya Yaman jira. Yaman jira. Dirqama daa'ima san iddeenneen mirmaraa gootee adda baafattee dhuufuu qabda jettee Sumayyaan tiyya jaarsa kiyya garam ergiti gara Yamanitti. Gara Yamanitti ergiti ayyuun teechan immoo bakka erga adda baasuu barbaaddee deemii jee karaa nagiyaa gaggeesseen garana deebi'e. Waligallee erga waan hundaa xumurree booda gaggeessine. Gaggeessine erga deemee booda immoo maal akka ta'e hin beeku naan bilbilu waliin qunnamnu waan jiru waliin hin haasofnu na jalaa callisa beektanii anis taqabbalee cal je'ee taa'e of danda'ee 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 garaan koo hin danda'e. Wanna hin dandeenye maalan qaba ani garuu jiruu kana keessatti batalee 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 barana maal wanna hin dandeenye waa takka hin qabu. Innaa maalin ta'e seetanii gaafa ishee gara isa gara Yamanitti gaggeessuudhaaf deeme nagayaatti. Saayidoo kiyya garaa nagaa siif haa ta'u torbetti deebitee dhufta jee naa mana an jedha. Sumayyaan shirri ishiin xaxxu shirri ishiin hojjettu hojii isinitti hin fakkaatin. Gaafa duraa ayyuun Saayidoonii ayyuu fuudhuu eda jedhamee sargii keenya irratti ofuun salaamin ishee abaduun maal nagaa qabdi miti namnu salaam jee maqaa ishii baasaa fi maatiin salaam jee maqaa baasaa fi salaamin tun deemtee miimoorii keenya hatti eenyurraa jaarsa kiyyarraa sargii keenya irratti dhuftee soota jettee kaameraamaanota mooksitee karaa akkamiitiin akka isaan mooksite hin beeku deemtee miimoorii kana fudhatte. Amma gaafa sargii keenyaa viidiyoo gaarii hojjannee ummata kanaan ummata natti inaafus ummata naa gammadus ummata naa yaadufis viidiyoo bareechinee geessinaa jennee kaameraamaanota 100,000 waamnee viidiyoo san erga waraabanii booda laaqana nyaachuudhaaf zor jedhu ani bakka ummatumti akkanaa kana sharriin akkanaa jechaa dhufeef. Sargii kiyya akka natti dhiyaattu fakkeessitee Sumayyaan natti ergitee miimoorii san fudhattee badde. Yaasuu miimooriin eessa deeme? Hin beeku. Kaameraamaanota miimooriin eessa deeme? Hin beeknu as bira keenyee deemne nama fudhate hin argine. Akkasii achi boodarra axxaarraa Sayid immoo irra fuqa. Sayid bar waa miimoorii badeefi miti. Nama kamitu haatee sharri akkamiin natti xaxamaa jira. Xalaata koo adda baasee beekuun qaba jee nama sana adda baasu jalqabe. Hoo adda baasu salaam. Salaam tanatu miimoorii nu jala haati. Eenyutu erge? Sumayyaa. Sumayyaatu erge miimoorii sana nu jala haati. Ani amma wanna isinitti dubbachuu dhufe jechuudha. Wanta kanaan dura darbe homaa gochuu hin dandeechu darbeera haasa'ullee barbaadeeti miti garuu hanga ammaa wanna nu goote osoo dubbadhe hin humu. Namittumti Salaam jedhamtu kun hanga ammaa wanna nu goote osoo dubbadhe hin humu haasa'ee. Innaan hin boo'e bakka dhugaan isin ijaa baay'ee tokko hin boo'e. Salaameentu salaam ishiin haa badu maal nagaa qabdi nagaan kee haa badu dullatti haadhara. Said akka Yaman deeme yoo beektu gara Yaman. Maali waan sharri qabduuf. Sharri nurratti xaxuu waan barbaadduf. Kanaaf malee Saayidoo deemu argitee Itoophiyaadha wanna si kaasee Yaman si geessu waa takka illee hin qabdu. Kanaaf shira kana kan xaxaa jiru eenyu? Salaam san. Jaartii qaallittii san. Ijji ishee haa badu, ijji ishee akka jaame, Rabbi ija ishee haa jaamsu, luka ishee walitti haa hidhu, gurra ishee haa qabu, memory kiyya harka itti hatteen sun harki ishee haa caccabu. Dullattiin ani durallee jechuudha laal. Sumayyaanii Sayid in amanti laala. Sayid in amanti. Garuu immoo maali rakkoon ishii anarra akka adda ba'uuf sobdee Yaman ergite. Amma Sayid namittii san dhabe jee Salaam sun ammas deebitee maal gooti poolisootaan hiisisuuf jaarsa kiyya walii gadaaritti Yaman keessatti. Ishi amma jaran ani amma callisuun narraa bareedaare. Dhugaa dubbachuudhaaf jaarsi koo akkas achi biyya sanitti akkas ta'a ani callisuun narraa bareeda. Hoon callise in ta'a jaran. In ta'a hoon callise qoy. Jaarsi koo achitti dararamaa jira. Ani asitti mana ho'aa keessa taa'ee buna koo dhuguun qabaayii. Qaallitti san rabbumtu osoo wal fuuldura nu fide maal qabaan sin hin jedhan. Na dhiyeessiti bar. Natti kalaa'uun barbaaddu. Natti kalaa'uun barbaaddu na dhiyeessiti. Baay'uma na dhiyeessiti. Bakka ija koo arguun barbaaddu ishiin. Ana dhiyeessiti. Ani amma Yaasuu bira nin deema. Laala. Yaasuun jedhan. Namichi Salaam ji'aamtu san hin beektaa hin jedhan. Hin beekuu naan jedhan. Sumayyaan eenyutti haasofti? Yaasuutti haasofti. Nama dhiyoo keenya keessa jiru keessaa Yaasuu qofatti haasofti. Namitti kana gorsi jaarsa achitti maraatee jira, Said maraatee jira, fayyaan qabu, sammuun isaa garbadaa jira. Sababa eenyuti? Sababa Sumayyaati. Ishiin waan gaarii kan goote itti fakkaateeti, Said garuu achitti miidhamaa jira. Kanaaf waan dalagdu haa beektu gorsiin jedhaan. Itti himi. Biyaan isaan wajjin haa jiraatu baatu. Garuu immoo biyya irratti hin oofin jaarsa kee jedhitoo itti himiin jedhaan. Anaaf qoricha walii gadi naa fiduu dhiisito Sumayyaa gorsiin jedhaan. Qoricha Sumayyaadhaaf barbaadito geessiin jedhaan. Inni qoricha anaaf barbaada. Kan dhukkubsatte garuu eenyudha? Sumayyaa dhukkubsate. Kana jedheeni itti himuun qaba. Har'as ta'e borus immoo Salaamtuni Saayid barbaaddeeti malee Sumayyaadhaaf yaaddooftee miti. Itoophiyaa irraa kaatee Yaman kan deemte. Jaalala yookaan crushummaa qabdi bakka ex duraan ishii ta'uun oolu. Danee baara jetti laal. Danee baara ga'ee sooyyee malee amma dhugaa Rabbiin sin jaa Sumayyaadhaaf yaaddee qarshii 100,000 maal maal baastee Saayid barbaacha Yaman deemti hin deemtu. Aggaaxaamii kana time kana fayyadamteeti isa qabachuuf achi deemaarti. Karaa akkanaatiin isa argachuudhaaf beektanii amma qobaa jira ka ayyuunis bira hin jirtu, Sumayyaanis bira hin jirtu, kottu bareedaa kiyya jettee qabattee bakka wayii fudhattee deemu. Achi booda ulfaa'e jettee immoo osoo nama biraan laarree ulfoof ulfaa'e Saayid kiyya kinootti gaafa sana akkasitti waliin akkana goone jettiin. Macheessitee yookaan qoricha wayiitti kennuus dandeechi. Beektanii ani osoo Itoophiyaa jiraate nan eega ka sirrittiin eega bakka deemu deemee deemee nama faatti qaxareen eegsisa beektanii amma Yaman jira ka. Yaman immoo ishii sirriitti beekti laal poolisoota faatti fiddee hiisisuu heddii bitire waan nama beektuuf qorichatti gootee achi karaa adda addaatiin isa argattee isa miidhuu barbaaddi. Na harkaa fudhachuudhaaf. Xirraajaa. Ayin dingaay raas. Ani ilaal ayyuun ta'e dhugaa Rabbii salaam. Airportii gahuudhaaf sa'aatii tokko si'aaf airportii gahee ani gudii osoo sin godhin ani ayyuu miti. Isuma akkanatti Saayid kiyya harka qabsiisuudhaaf itti yaadde sammuu itti yaadde san sammuu kee keessaan sammuu kee itti yaaddu san si keessaa baasa. Kanan haasa'u dhufe hoo dandeechan Saayid keessaan gorsaame. Gorsa. Inni Sumayyaa dhagaa zinjee Sumayyuma baqa Sumayyaan waan gaarii waqa Sumayyaan namni hin dogongoraa bar jaartii kee duraanii waan taateef miti. Akka namaatti yoo yaaddu immoo jaartiin tee wanni sitti himtu sun sirriidha moo sirrii miti kan jedhu fudhadhu. Ee kun jaalalaa miti bar. Kun maggaanyaadha. Maggaanyaa guddaa qabda. Anama yaasuu taasa'ee boru ganamaan sheeka biraa akkana geessuun godha. Yaasu. Ani Saayidis fayyaa argachaa hin jiru. Achi taa'ee sammuun kiyya nagaa argachaa hin jiru. Badi badi na gochaa jira. Maraadhu maraadhu na gochaa jira. Sheeka san bira na geessiin jedhaan. Bakka. Sheeka bira na geessu. Ani nagaa kiyya argachaa hin jiru. Kanaaf amma yaasuu yaame, yaasuu kiyya sheeka bira na geessi ganamaanii. Bakka ani sheeka bira deemuun barbaada, nagaa argachaa hin jiru. Saayid kiyyaaf illee qoricha barbaadi. Sumayyaan tun waa qabdi. Kinoota erga waa barbaadde gara barbaaddetti geessaa akkanatti oofaa jirti. Jeen itti hima. Beektanii jedheen itti himaa, wanni inni ishiin gootu hundi sirrii akka hin taane itti himaa. Mee yaasuun immoo sheeka bira illee sin geessu, silaa paaspoortii naa baasa waan jedhu na dide. Quufti isaa as ga'eera, in quufa innis, quufni as ga'eera, sheeka bira sin geessu akka naan hin jenne. Inni lana garuu sheeka bira waan jedhuun itti tola. Lelelelele. Maal dhageessee ayyuu maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah jee akkanatti naan xalaxalee na geessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa Suheebi, akkam jirta? Nageerta abboo? Jirta jira, alhamdulillah, naguma. Akkam jiruuf jireenya maal fakkaatti? Kun nama jirra kaa, maal goonaa? Gaaf kaan salaay wallallaa, gaaf kaan hawwaa wanti jetti. Akkasumatti mucayoon dhabne beektaa, aboo barbaadee dhabe. Salaamii shakkeeyyuu na dura fiigaa dhuftee kunoo biyyarraa kaastee waa mallaqa cuccuftee fi dho'istee hin beeku. Jaarsi asuma jira, mee osoo saafaranii wajjinuu saafaranii. Jaarsi asuma jira, mucayoon qofti dhabamte. Warra gandaa gaafadhee siirtii maali jennaan. Hadraamootuma odee dama maal deemte hin beeku, jaarsa wal loltee jaarsa wal hiikanii adda bayanii gara deemte hin beeku, sababii adda wal hiikaniif illee hin beeku. Garuu waan akkasii haasayanii akkasitti hin soba immoo salaamiin uummata mallaqaan bitee dubbiin nama wal fakkaatti immoo akkam jedhee shakkee beektaa. Dura dhuftee akkasitti akkas goggotee balleessitee na dura fiigaa dhuftee kunoo isiin guyyama ani Sumayyaan ilmaan Sa'iidutti mul'isaa innummaan waan an barbaadu haa godhu, mucoo dhimma mucoo sanii marammarsisee qorachiisee akka isa akka hin taane qofa naa ibsu itti mul'isa jechuu dhageenyaan, akkuma isiin natti hin mul'isneef naf fakkaate badii kan hunda balleessuuf fiigaa deemte. Akkas anillee paaspoortii isii harkaa fuudhee harka qaba. Abadan ittiin kennuu isillee karaa ittiin baatu hin qabdu jechuudha, yoo mucayyoo bakka xuroosti baaste malee. Yoo callistee akkanuma akka ta'etu taate, yaa'u mucayyoo bakka xuroosti illee kan qabdu fa'a. Yookaan mucayyoon akkuma jedhan dhugaan saafaruu dandeetti kophaa. Waan akkasiiti. Rabbi kee irraa godhu, anillee mee amma wanti gochaa jiraati. Nama itti ergee nama naannoo san akka wanti jedhan argite akka qoratan hin jirtiif hin jirtu, suuqa naannoo sanii faa namatti goggodhe akka jala deeman, yoo jiraattee dhokataa akka dhuftu taate, yoo dhugaan tikkeettii irraa murtee magaalaa baastee saafarchiisuu dhabde, dhima mul'attii hima qabaa. Achiin booda hayxi salaamii fi shakkiin kiyyallee gaafsan baate. Akkasii kaa, rabbi keeraa godhu inshaallah. Yeroo muraasa taatu eegee dhabnaan yoo dhiisitu bira dhufa. Maal godhetteeti? Akkasitti illee du'aa godhime. Atis du'aa godhi. Rabbi keeraa godhu inshaallah, inshaallah. Aboo ani du'aa godhutu jira mana. Namti mul'annaa Sumayyalleen ijoollee as baastee dhiyaata. Akkuma isii mul'attu qofa mucaa'oon daa'ima ofillee qabattee saafartee dhani, akkuma osoo abbaa birattuu dhiiste. Balumaan abbaman sassaabaman sissiqanii waan irraa fuudhan fuudhanii marammaranii. An jechuun mucattii bar wallahi ani takka harkaanuu hin qabanne, muush wajjin bulee wajjin ciisee garaa guutuu miti. Oman tuqinuu mara marsiisi yoo jedhamu barshee mannaa qaba eebidha. Oma hariiroo takka wajjin hin qabne, osoo tasuma hariiroo takka wajjin qabannee wajjinuu ciisuu miti, osoo waluu dhungannee jiraanne, osoo guyyama takkaa wal dhungannee jiraanne, mee tamam way uf wallaalleetiin wajjin rafne jetteetiin shakkitee marammarsiisuu dandeetta. Miira keessa seenne jechuudha. Tana tama guyya takkaa boqoo isiituu dhungadheen beene, tama kallachaa dhungadheen beene. An tama fuula isiituu garoo gubbaatu nu dhungadheen beene, dubbii gara jalaatti deebisanii ulfeesteeran. Laa ilaaha illallah. Gara gubbaatti. Ulfeestee jedhanii itti odeessanii waan hin taane itti himanii. Isilleen san dhugaa godhattee deddeemti. Yookaan aarima biraa, aarima aayyuu an fuudhe qabdii sabbima san. Fuudhuun mirga isaati, isaaf halaala. Haa fuudhuu maal si naqe namni jennaanin sababbiima san aartee akka araarami namni jedhee hin mormineef yookaan akka mucayyollee hin argamne beete waan kana uumaniitiin sababbiin itti araaramu deef kana jechuu barbaaddeen beeku. Inshaallah Rabbi haa mul'isu kaame. Toona argamnaan dubbiin salphamti. Rabbi haa laaffisuu mees du'aa godhi. Aboo dubbillee si dheeresseetii nagaan nuuf ture.